A'uudhu billaah taghyiiru khalqillaah yughayyiruuna khalqa Allah uumaa rabbii warra jijjiiru. Fuula dhiqattee maan dhufne? Aruuzaa bikki tun. Bikki tun aruuza moo bikkee maaliiti tun silaa? Bikka maaliiti? Bikka itti nal'aa jechuuti. Idan duuba gartee warri piraanki gootan kun Rabbi sodaadhaa waan kana dhiisaa ilmaan muslimaa. Balaa Rabbiin akka isinitti hin buufne, akka Rabbiin isinitti hin dallanne. Laa tufarriquu bayna zawjayn jaarsa jaartii waddaan hin baasinaa. Piraanki jettanii kuni sihri sihri. Baalagummaa adaba dhabu. Laayifii irra gartee kaan kaan dawwaltanii jaartiif cinaa kaayee kunis muummat gowwaan maal isin goonaa kana isin goonaan ada akbar musiiba balaa jaahil baradhu diin diin baradhuutee ummata waa himi gamanumaan gara gabaa baanii waa harkadha jetteen hiraarin fedhi warri yuutuub sirra cufa sirra cufa yoo fedhe sirra cufa laa baarakallaahu fiihim barakaa rabbi keessan kaa'uuf warra gartee haraamiin wali guuru haraamiin imtihaana ummata godhu haraamiin ummata imtihaana godhu laa baarakallaahu fiihim laa yanfa'uhum isaan hin fayyadu isaan hin fayyadu isaan hin fayyadu idan tuni gartee musiibaa ajaa'ibaati balaa addaati qabxii sadaffaadhaa YouTube kee gartee guddisuuf waan feete irra dalaguu dandeessa hin dandeessu. Laa tastatii haraam aleek. Tokkoffaa piraank irra dalaguu hin dandeessu. Lamada diraamaa kijibaa jaartii tee nama biraatii hojii raffiftee waan akkanaa dalaguun dhiirti diree uffattee waan akkanaa dalaguun minayna jiitun bee eeysaa fiddan eeysaa eeysaa bikirraa fiddan tun hal haadaa yahilu lak halaal sii taati tun atummaan murtii goradhu ati murtii goradhu waan biraa waan dalaydu dhabde waan biraa waan gootu dhabde waan biraa waan dalaydu ni dhabde bonni dalagan halaal bashbash Fudhadhu viidiyoo gartee sheekota jalaa fudhadhu godhadhu kafeete. Kafeete godhadhu. Dhaluma cinaan kaayin malee. Dhaluma cinaan kaayin malee akka feete godhadhu. Idan duuba gartee kijiba maan dhiifne. Dhiira diree fi keeysee wanni ati dalaytu maali? Diraama jettee. Jaartii tiyyaan maaree irra qabeen diraama jettee kana dalaytu maali? Idan gartee ati YouTube kee guddifachuuf Feesbuuka kee guddifachuuf waan feete waan agartee cufa godhu qabdaa? Godhu qabdaa? Godhuu hin qabdu. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyaqul khayrun aw liyasmutiin akkasi. Ammaa khayrii dalagi ammaa caljii taa'i firraa mana kee. Dalaydu khayrii dalagi YouTube irrattis. Facebook irrattis khayrii dalagi. Khayrii dalaguu maal si dhorka? Khayrii halaalii turre hedduu. Halaalii turre hedduu. Sigalee halaalii turre hedduu. Idan akbaru balaa amma amata kanaa miti ka dhufu maal arguu teenya maaltu dhufuu ta'a maaltu dhufuu ta'a waan dhufuu ta'a irraan beeynu. Idan duuba gartee namni namni gartee hatee laal Hattuu akkaawuntii irra dhufna insha insha Allah san. Hattuu akkaawuntii hattuu gartee akkaawuntii warra maqaa namaatiin dalagu. Gaangaastara YouTube. Hattuu Feesbuukaa. Feesbuukaa maqaa isaaniitiin maan daleeyne. Amma namni hedduun irraa boo'u jira. Ummata gurguddaa kana akkaawuntii isaaniitiin waa barreessan waan fedhan barreessan. Aboo ani hin barreessinee jedha ummanni gurguddaan kun warra siyaasaa haa ta'u sheekottii haa ta'u. Mashaqaa harkan maqaa gartee yoo warra siyaasaa ta'es maqaa warra siyaasaatiin banan. Akka gartee yuutuub isaa guddatuuf. Akkasi malee guddatuuf. Waan gurbaan kun hin barreessin isaan barreessan. Fake account jedhaniin duuba. Laaladhu, hattuu hattuu gartee hattuu addaati bar. Hattuu ajaa'ibaati bar. Sigalee hattuu gartee warra addaa jechuudha. Maali maali adaba maangoon warra gartee maqaa warra siyaasaatiin banattee, maqaa sheekootiitiin banattee, maqaa akkasumatti maquma saniin keeysee xiqquma maqaa gartee A yookaan B yookaan maal irra idaate yookaan irraa qannastu, footoos sanumarra keessa, maaliif sanuma goota? Ajab! Sigalee YouTubeis akkasi banatte. Idan duuba gartee keessaafuu warri Facebook, warri akkaawuntii namaatiin bantan, Rabbi sodaadhaa. Waan yaada namni san hin katabin katabdee gartee hin kaayin. Rabbi suume sodaadhu. Feetuu warra siyaasaa taataa, feetuu warra muslimaa taataa, sigalee waan akkanaa dhiisi. Billaa aleeka, dhiisi waan kana. Waan kun waan gartee Rabbi sirraan jaalatu, sirraan jaalatu Rabbiin. Kijiba kee dhiisi, afuuftuu. Sigalee waan isaan hin katabin katabdaati. Hattuu Facebook, hattuu hattuu akkaawuntii, hattuu ajaa'ibaati. Adaban qabu, leessa hin da'u adab. Sigalee adaban qabu, naamusan qabu. Maqaa namaatiin naggaduu barbaada, maqaa namaatiin carraaqa. Basimaat finnatii gartee sii hidhuudha silaati. Sigalee nama hedduu boo'u jira, sheekotiin hedduun boo'u jirti, warri siyaasaa isinirraa boo'u jira. Maqaa isaaniitiin barreessitanii, maqaa isaaniitiin ol darbitanii, gizee ilaalan isaa katabe, gizee ilaalee maali boo kun? Imtihaan kabiir. Jabbilee addee addaa takka gad lakkisanii maqaa namaatiin naggattu. YouTube akkas. Maaliif dandeessee maqaa keetiin maan deemne? Maa maqaa keetiin Facebook hin banan? Hattu waan feete goota duubaan. Maqaa kee ka sirriitiin maan baranne Facebook? YouTube maqaa kee ka dhugaatiin maan baranne? Nama arrabsuufis siif mijjaawa kaa. Hanna tuni. Idan anta gartee maqaan taane baafattee ta duraa nama arrabsitaa, ta duraa dubartii adda addaa Feesbuuka adda addaatiin, maqaa adda addaatiin janjanaafillee siif taati. Arraba nama arrabsuufis siif taati. Iyyaalummaa ta'e tana gartee iyyaalummaa dulloomte tana maan dhiifnete? Iyyaalummaa si harka dulloomte tana. Sigalee iyyaalummaa faayidaa si hin qabne. Xiqqeenya osoo beekte. Idan gartee akkaawwantii namaatiin naggaduun, namni gartee haraamii waan kana dalagu akkuma nama gartee horii hatee haraam wali qabateeti. Waan biraatii miti. Sigalee karaa biraatiin tokkumaa bara. Hattuma gartee mana namaa cabsitee maallaqa namaa fuutee maallaqa isaa irratti idaatu jechuudha. Akkas jechuun warri haraamiin gartee Feesbuuka ta'ee YouTubeii ta'ee wali guurratu kulliin kanuma karaan isaanii. Gaangaastaroota jaaniin warra kana cufa. Gaangaastaroota. Ofiif. Idan hattuu modern, hattuu modernii jedhanii warra kana, hattuu modernii warra gartee YouTubeiinis naggatu, Facebookaanis naggatu, hattuu modernii jechuudha. Siilee akkaawuntiin tun xiyyaa miti. Aboo maaltu akkana godha? Abootuun akkanaa miti. Maqaa kiyyaan dhibba meeqa baasan, maarree kiyyaan akkana godhan jedhanii waywaatanii du'an. Idan hanna kana yoom dhiiftan isin? Yoom dhiiftaati? Yoom waatuu dhiifta? Facebook irraa waatuu yoom dhiifta? YouTube irraa waatuu yoom dhiifta? Ha? Amma kaa bakka warri mana namarra cabsusan ni hin jiru amma. Amma warri mana namarra cabsusan hin jiru jechuudha. Hattuun amma moderniin taajaa'ibaati gartee asirratti baate. Akka arkee wali guurratee itti tujjaaru jechuudha. Ada akbar musiiba balaa. Kanaafuu faranjii taqliida godhuu tana dhiisa. Sigalee faranjii Ummata adii kana gara gaddala deemuu dhiisaa, sobuu dhiisaa. Akkaataan kee takka nama hin gammachiisu, takka illeenu. Ilmaan muslimaati immoo aruuzni isaas hin gammachiisu. Dubartiin akkaataa isaan itti uffatanii fi akkaataan isaan itti waa dibatan nama hin gammachiiftu. Way dhiiroo ka'uma amma maalumaan mana dhiiroo. Faranjiileen akka keessan sanitti hin dibattu. Maal banaan itti haajaman isaan. Isaan gurraachumaaf tolchan. Sigalee saniif tolchan. Taan immoo ittuma laallattan isin. Musiibaa ajaa'ibaati. Dhiiroo hattuu nurraa haa dhaabbattu. Hattuu nurraa haa dhaabbattu. Hattuu yuutuubiis ta feesbuukiis nurraa haa dhaabbattu. Dhiisaa. Hanna guddoo. Hanna guddoo. Hannaan walitti hin qabatin. Haraamiin walitti hin qabatin. Mallayni ati haraamiin walitti qabattee akkuma nama hateeti. Akkuma nama hatee fideeti. Maaltu halaal sii godha? Kijibaan gartee achi gubbaa dalaydee pa namni wayyaan naa laalee bar nama wayyaa bartee subscribe naa godhe nama wayyaa maarree naa godhe tanuma dalagaan ta'e. Walaakin barakaa ni qabdi barakaa hin qabdu. Nama barasiin yoo kanatti cufaniis kana qopheeffatu jira yuutuubii qopheeffatee kaayyatee sii galee kana ni cufan kana banammaas kanaas ni cufan kana bana warra akkasii beeknaa bara si galee mashaqqaa mashaqqaa addaati waan ajaa'ibaati waan halaal irratti dalagi dalagadhu Dalagadhu waan gaarii chaansii rabbi sii godhe immoo waan halaal itti dalagi waan rabbiin jaalatu godhe dalagi ati nama muslimaa tokko. Anta lasta kaafiran ati kaafiraa miti. Kaafirumaa waan fedheen haraa haraamii fi halaaliis hin laallanne diraagaa fi farshoo fi maaliis ribaas wali guurratu eenyu kaafira. Idan duuba ati maali ree? Ati waan gartee halaal halaal maati hin dalayin? Maal halaal hin dalagan? Maal si dhorka gartee halaal? Galee? Maatiin dalee? Silaa akka gartee dachii gara galchitan ni beekna. Warri waan kana dalagu akka dalanullee ni beekna. Walaakin warri waan daran warra waan kana laalu sani ergaan keenya nuti. Kulli ka dalaguu fi ka laaluufis walumaanuu ta'abaana da'ufa xaalib wal maxluub dhumatti hanqasuma kal ati kalaaltuufis akka rabbii yoom malqiyaamaa irraa si gaafatu qofa beeki li'annahu a'antahu haraam irra gargaarte wata'aawanuu alal birri wattaqwaan hin jirtu walaa ta'aawanuu alal ithmi wal udwaan sigalee dilii irratti waliin gargaarinaa isin warra dilii irra gargaaru hattuu gartee wayita inni mana cabsu gartee sibiila warra kanneef warra gartee gizee qorqorroo baqeessu ablee kanneef warra san isin warra san isin warri gartee laaltaniif warri laayikii fi sheer gootaniif warra san isin illee hattuu irraa tokko maabaruma san isin illee laa shakka fi daalik maabara san irraa tokko isin illee akka isaan irraa taatan qofa beeka akka irra gargaartan qofa beeka Da'ufa xaalib wal maxluub walumaanuu gabbaraa fi gabbaramaan walumaanuu ta'abaanaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala jee sanamarraa dubbatee sanamaa fi warri jala deemullee walumaanuu ta'abaana jee. Idan warri gartee taa'ee wajji laalullee walumaanuu maa salaama. Sigalee? Akkasi beeki. Akkasi beeki. Ta'aba keessa jirru qofa akkasi beeki. Warri laayikii fi sheer gootuuf warri gartee viiyuu ol kaaftuuf hum isin. Isin warri gartee uummata kana gartee onneetti godhee maal godhee ol kaaseef isin waa'u. Isin warri abbaan gudii abbaan fitinaa isin. Warri fitinaa isin warra gartee laaluuf maal balleessan isaan maal balleessanni firaankii isaa godhee jaartiif cinaa kaa'ee maal godhee jaartii kijibee gamasi kijibee gamaa gamana dawwalee maal godhanni ati ka teessee laaltee fi kofaltee kakakak jettu malee. Akkasi. Kanaafuu hannitii karaan itti gartee waa itti guddifatan xuruqul khayriin hedduu karaan khayrii hedduu karaa khayrii dhabeetii namni gartee haraamiin gartee waan agaree wali qabatu Karaan halaal dhabameeti. Addunyaa tanarra halaalii fi haraam kamtu irra heddu. Halaaliitu irra heddu haraam waa xiqqoo. Si galee? Karaa gartee kheyrii kanarratti maaleniinsi waa xiqqoo. Laalmee ammoo warri diraagaa miliyeenaroota. Warri farshoo gurguru miliyeenaroota. Warri waan halaal gurguru maalleen isaanii waa xiqqo. Sigalee warri piraankii fi maalii fi maalii fi waan haraamii fi kana kana gad lakkisu maalleen isaanii haay viiwiin ugu takkatti nama 50,000 daqiiqa tokkotti gartee za'aa takkatti namni 30,000 40,000 50,000 laalaaf. Si galu jiraami? Akkasii jara keenya rabbi gartee cufa keenyaa rabbi nu haa qajeelchu. Yaada muraada keenya illee rabbi nu haa guutu. Jara keenya akkasii nagayatti insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.